Aniif ati atuu maazariin jirtu wal haleelle. Eessatti wal argine? Gizee maazariin wallaahi gizee maazariin jirtu Eessatti immoo eessatti? Allah Eessatti qaamaa qaalitti narra joonjii dhaabbatte. Namni akka keetii addunyaa kanarraa naa ta'e hin jiru. Diyaaspooraan nu sin qixxeessu wallaahi. Qaalittii mirqaantee dubbii balleessite. Fatuu koo sirreessi. Maal sirreessa? Ani fatu maal koo alaamshoo jedhee kakadha. Ani akka obboleetti tasi Guyyaa amadde. nan gaabbe guyyaa dhumii feete. Guyyaa Samiiraan kona wajjin taaziyaa na teessistee na dhukkubsachiiste gizee jettu. Atuun Mubaarakiin baruu dhiisee jiraadhe jedhe sana wal haleelle sanaaf. Laa ilaaha illallah. Akka dubbadhu mubee sirriitti sirriitti. Hin Sirriitti sobni maal? sobni gaarii miti. Waan baay'ee goone anfate. Rabbi si haa qajeelchu. Rabbi samuu rabbiif jecha Oromoo duratti afootu naa jedhe wallaa si miidheera. Garuu sin beeku yeroo sana. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Baguma cabaa ta'e Rabbiif ko. jecha afootu naa jedhe. Baguma cabaa ta'e ko. Alhamdulillah. Baguma cabaa ta'e. Baguma cabe. Yaa. Fatusha. Amma garuu. Yaa Rabbi balloo. Yaa Rabbi balloo. Naaleelu biras geessetta. Halaal aleekam. Haliiluudha ati wanni ati hin fanaqqaliin jira amma guyyaa takka yaadattu Samiiraan bakka hojii jirti badaa wal hin beeknu ijaan malee Abdusee wajjin jiraatta yeroo sana Abduseen baabujii taphata geemii achiin keessa rafinaan jettee yaadatta ati algaarra rafii nu as rafna jettee kaatee yaada jijjiirte bakka si cinaan rafa jennaanii an si dide jechuudha. Kanatti jijjiirame immoo wajjin hin bullee ani fati fatiha. Bulleerra walla bullee bulleerra garuu Rabbi nu argaa oo namni dhiisi. Rabbiin bulleerra waa hunda gooneerra. Waa hunda gooneerra. Amma immoo jijjiirame. Wallaa waa hunda goone wanni Maqaan ani balleessaa godhin maqaa balleessinaan miti gaalaa dubbiin. Wallaa mubee maalan akka hawwu beektaa? Maalan akka gaabbe beektaa gizee sana gizee si beeku sanaan waanan dagadhe. Atuun sirraa ulfaa'ee jiraadhee silaa qanansiiste ilmoo koo guddistaati ilmoo baay'ee jaallatta nan gattu. Ati nama jaartii ofii tan qaba akka bar namni akka keetiin jiru bar. Silaa ilmoo kootiin qabeen ciiseen saqqalamee nyaadha. Wallaahi jedhi. Inni hin jedhi. Wallaahi ati anta Gaafa sana maal natti hojjettee naan ani si hammadhee bulee. Maalan sitti hojjedha. Waan baay'ee jira mubee. Garuu an amanamaa akkan ta'e mee uummata kanaa ibsime. Akkan amanamaa ta'e akkan dubartii hammadhee buluu danda'u. Si galee? Himi. Gaafa sana garuu na taajjabde moo ati? Na taajjabde moo maal jette ganama yeroo kaatu? Isa rabbiin keessa jira. Wajjin bullee ganama na kaatu? Wannati nan goone maaltu jira si taajjaba. Goote waan gootu. Ashaadu La billah. ilaha illallah wa jijjiirame. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi. Jaarsi fo jaarsi. Maaliin mubaarak Guyyaa namaa takka miti naan jette reegaa. Laayivii irratti. Beekaa tan kaa beekaa tan yeroo sana beekaa tan. Wallaahi foonii fi adurree wal bira ciisan wallaalu. Mujaahidtu si deemu alawiyyaa si deesse. Ishi. Qara bakka hin jettu kaa. Hatu maqaa na balleessuun hin bareeda. Samiirunti maal nuun jetti? Samiirunti maal nuun jetti? Darbeera bara. Darbeera inni rakkoo hin qabu. Isuma darbe haqa dubbadha. Yaan lafa. Mubee ammaatti Dubaayiin nan fudhattee nan gobanyaasistu mubee. Maa haqqee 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 yoo himte yoo haqqee himte sin ofittan si fudha. Wajjin bulleerraa waa hunda gooneerraa. Walaa wanni nuun godhin hin jiru. Rabbi nuuf fadhiisu. Rabbi nuuf fadhiisu. Samiira. Gaafan Samiira arguun gaafa. Samiira. Samu online irra gali, online irra gali, na jala kottu, Fatihaa jala kottu. Dhaggeeffadhu gaala. Argitee? Goddanyaa kee. Maal jette Fatu? Ani Samiiraa yeroo sanatti ergan bareen garuu nan gaabbe waan ani si wajjin godhu. Nama gaarii ta'uuf hin beeku ani. Mubee bilookin raana kaasime. No, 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 no. Arrabsitee naan Mubee amma isiiti haasaati. Asliin maal si godhee Isitti hima. beektu? Qoy, aslii feemasoonni kan yeroo jiranu keessaa eenyuun ni yaani mee waa'ee keenyaa xiinxalime. Asliin atuu na argate hin dhiisu, hin sodaata na himte jedhee malee. Baay'ee na hawwa. Ishi. Otoo Fatiyaan ni himte Oromoo kee jedhee guyyaa tokko. Gaafa dhiyoo kana mana isaa irratti ergaa irra teessu sana Jamiilaan hin jirtu jettee. Maal siin jedhe gaafa sana bahe? Amma sin raggaxaan ture barsiif asliin raggaxaa ture bar. Maali? Raggaxe gaa raggaxeen bira dabarfadhe. Garuu namni akka keessanis naa ta'e hin jiru. Mubee gala koo ati koo abbaa galataa kootiitiin beekamti. Ma galata nyaatte kaate na wajjin bultee waan tati hin goonin hin jiru naan jettee bas maqaa na nyaatte akkamitti galata koo dubbatta maqaan kee nyaatamu sirreessi Achii booda achii booda naa taatee bar achi gizee anna nyaattu maazariin jirti bar Allah irhamaati. Gizee na nyaattu sana maazariin jirti bar. Akka kiloroksii dhugee emmiidhaan adda bahee wal agarree bara anifatu. Gizee yuutuubii waliin dalagdu. Achii booda naa taate erga maazariin duute erga aniif ati atuu maazariin jirtu wal haleelle. Eessatti wal argine? Gizee maazariin duute wallaa gizee maazariin duutu Eessatti immoo eessatti? Allah Eessatti irhamaat qaalitti na bira joonjii? dhaabbatte. Namni akka keetii addunyaa kanarraa naa ta'e hin jiru. Diyaaspooraan nus hin qixxeessu wallaahi. Qaalittii mirkaantee dubbii balleessitee adda. Fatuu koo sirreessi. Mana sirreessa. Ani fatu maal koo alaamshoo jedheen kakadha. Ani akka obboleetti tasii Guyyaa amanne. nan gaabbee guyyaa dhoomisee ta'e. Guyyaa Samiiraan kona wajjin taa'ee taaziyaa na teessistee na dhukkubsachiistee gizee jirtu. Atuun Mubaarakiin baruu dhiisee jiraadheen jedhe sana wal haleelle sanaaf. Laa ilaaha illallah. Akki dubbadhu mubee sirriitti sirriitti. Hin Sirriitti sobi maal? Sobni gaarii miti. Waan baay'ee goone ifate. Rabbi si haa qajeelchu. Rabbi samuu rabbiif jecha Oromoo duratti afootu nama jedhe wallaahi si miidheera. Garuu sin beeku yeroo sana. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Baguma cabaa ta'e Rabbiif ko. jecha afootu naa jedhe. Baguma cabaa ta'e ko. Alhamdulillah. Baguma cabaa ta'e. Baguma cabe. Yaa. Fatushaa. Amma garuu jecha kee ammaatiif ergati galata koo nama yeroo jalqabaatiif an wajjin kufee ka'ee galata koo na himate taatettaati galmooftetta. Kanaafuu amma haala alaaleek. Interview interview mooneet irratti intin jettu. Nan dhaggeeffadha, nan dhaggeeffadha, nan dhaggeeffadha. Amma haleelamuun dirqamama. Jaallattus jibbitus dirqamama. Fatu. Halaala keeti amma. Eenyuun narra Erga guyyaa sanaati argee hin beeku. Erga guyyaa si booda Amma siin jedhe halaala aleekin siin jedhe. Halaala keeti. Ishee wallaahi Dubaayitti nan fudhattu. Dubaayitti Nan fudhee fudhattu miti. Torbee tokko. Ishi torbee tokkoof si Torbee fudhe. tokko booda. Yeroon si fudhe hoo Samiiraan hin ciiti fakkeenyaaf amma kana booddee Samiiraan daha jala geesseetti. Geemii sii booddee geemii sii maaf hin hojjenne viidiyoo. Bareedaadha kaa ganaa noo jedhetanii ganaa kunoo torbee eegalle miti bor borno hojjedhaaf kaa. Torbee tafeen. Akka maal torbee guutuun hojjedhaaf kam ችግር አለ? Hojjedhu beeksisi. Inkwaanis miti kana deemaadhaaf hojjetaan jira. Ati natti himte naan hojjedhaa. Ishi gamanumaan Samiiraan koo yoo rabbi jedhe torban hadhaamu maal torban hadhaa'ee torban hadhaati. Torban dhageema beellama qabdi. Kottaa support godhani. Garuu waa tokko hin dubbadhaan. Viidiyoo jedhaa fi please warri natti dhiyaatan waltaa jamnala. Inni kan biraa immoo Samiiraan hin deessi geeme siitiin booda. Akkamittan dhufee si Bareedaadha fuudha. kamuu beeku. Kun takka bakka bakka akkaati bakka biraan deemne ani hiriyaas bakka hin bu'aafu. Jechuun isiidhaa wajjin dhufnee si fuuchuu hin dandeenyu jechuu kooti. Hin bareedaadha yan kophaa dhufee si fuuchuun. Obaa na taqabbaltee jarri nasrii fi abbaan giddii fudhatanii galan etta hoteela xiqqoo turre sa'a 3 sa'a 4 anifati wajjin bashannannee galta. Achiin buleen dhufaan immoo nasriin na qabe jedheeni. Dhiistee jirti miti nun laaltu kaa rabbiin malee namni nun laalu gisee sana Okay, amma dhokannee. Samiiraan bakka deessee kaatutti raddaatii ta'uu fi Ee ansaaraa jira kana dhaabee raasichaan. ችግር አለ ማለት Raddaatii ta'uuf jechuudha amma Samiiraan Ati kaatutti. Nama silkii koo fudhatee guyyaa meeqa of bira bulchee bar innaahu wayne yeroo sana nan gowwame Mubaarak silaa na fuudhe. Ah, Samiiraa iyyuu hin fuune. Anifati torabbal kaabaa wal ajjeesna. Maali? Hin dandeenyu. Maali? Arararara hin dandeenyu ifati. Maaliif wal hin dandeenye? Atis anis sukkaarri koo dafee kaa atis sukkaarri kee buuwu jetta daftee daftee aarta kaa. Maali? Wal hin dandeenyu amalaan mubee. Baga waliin fuudhin jechuudha. Gama tokkoon baga gama tokkoon silaa ta'uu ta'ee jiraate. Biyya lafaa kanarraa eenyu kanatti jaallatte garuu? Akkam? Kanatti jaallatte. Akkam jaalalleedhaan immoo akka obboleessaatti moo? Jaalalleedhaan. Dooktar Hasoo Leebil 41 jedhama Chaachaa. Okay. Chaachaa jaallattee? Yaa. Ah. Silaa waan jedhaa dhiisi. Fatu. Wayye wayye habibi. Dhiisi gaaf. Okay. Samiiraan dhufte. Samiiraan dhufte. Haa dhuftu kaa? ችግር አለ። Ansaariin gurbaan Ansaar jedhamu sana. Amarrare. Ijoollee membarii taa'ame. Ansaarii natti hin boosee ta'e gadi dhufe. Membarii taa'a guys. Maali? Membarii taa'ame hundi keessanii namni 2500. Ansaarii natti mate. Qote an jaalladhe hin jedhe. Habibi akkanuma jaalalti faallaadha. Ani kan biraa duukan bu'aa ati na duuka bu'e jedheen. Duniyaan akkana. Ee wallahi si duuka bu'u. Wallahi. Duuka bu'ee Suuraa koo latti ilmaan kee lafaa qabu. ፈለጋችሁ ይጨመርላችሁ። ሻይ ለምንድን የማትጠጡት? ሙባረክ Galata irraa fi habibi. Wallahi birii naa kenneen nani miti galata keetiif asii galchee. Gurbicha garuu naa qabda ishii. Naaf qabda wajjiniin naa qabna. Obboleessa koo obboleessa koo obboleessa koo kan Finfinnee argamu kani Jimmatti argamu kani een ሰው ተዋወቂው በውስጥ ጨቅጭቂው መልከ መልካም ፈቱዬ follow አድርጊው። መልከ መልካም single ነው መያዝ አለበት። ፈቱዬ እኔ ነኝ Mubee. ያልኩሽ። ወዬ Harka fuune harka keessaniin bulaa. Durban fuunu.